السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين كبجمتوتا جالتمتوتا أكم جرتم في كسن نجار الحمد لله. هرا wanti isin agarsiisu namni tokko namni afaan arabii dubbatu immoo barreessuu hin dandeenye akkamitti akka barreessuu danda'u dubbachuun hin danda'a garuu barreessuu hin danda'u ammoo akkatti isaa sagaleedhaan dubbatu sanii gara barreeffamaatti akkamitti akka jijjiiruun aappii tokko malee bilbiluma keessanirra akkatti barreessitan isin agarsiisa. San dura immoo yuutuubii kiyya faarawaa taatan yuutuubii kiyyaan isin agarsiisa. yuutuubii keessan keessa seentanii iddoo sarchii tuttanii simbootuu waan jettanii sarchi gootanii akkasittiin isinii dhufaa jechuudha. Yoo kanarra gaddeemtanii jettan viidiyoo baay'ee barumsa qabu waa baay'ee qabu akkasuma immoo darsii huruufas jira. Kana gootanii iddoo viidiyoo jedhu kana tuttanii akkanatti viidiyoolee baay'ee argachuu ni dandeessu jechuudha. Isin irra deemaa laala waan namaaf barbaachisu gorsa garaagaraa nashiidaa bareedaa akkasuma immoo huruufa warri barachuu barbaadan huruufni illee jira. Baradhaan isiniin jedha subscribe like share na gochuu hin dagatina. Yuutuubiin kiyya isa kana akka harka isin jala waliin dhofne jechuudha akka hin daganneef amma gamanummaanii akkatti barreessitan isin agarsiisa. Asitti ani waan waraabutti jiru Facebook keessa seenee jira akkamitti akka barreessitan isinitti agarsiisuudhaaf hogguu seenee jedhee iddoo arabii ni baafadha akkasitti baafadhee isa kana gadi tuqaa jechuudha. Iddoo kanatti assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh jedheetan barreesse akkuma argitan kana barraa'ee jira jechuudha. Kanaaf haala kanaan akkasitti barreeffatanii itti fayyadamuu dandeessanii afaaniin dubbachuu ni dandeessu garuu barreessuu hin dandeenye cinqiin hin jiru. Haaluma kanaan isa kana baafattanii akkasitti itti fayyadamuu ni dandeessu isiniin jedhaan akkasitti poostii godha jira akkuma argitan kana assalaamu alaykum jedhee kanan isiniin jedha. Inshaallah hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu nagaan jiraadhaan isiniin jedha. Yuutuuba keessa subscribe like share gochuu hin dagatina. Simbootuu waan jedha waa hedduu achirratti gadhiisuudhaaf inshaallah abdiin qaba yoo rabbi jedhe kanan isiniin jedha. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.